Amma gaa asumaaniin sagantaan ta Sheekh Ayyuubi gara Sheekh Ayyuub isin dabarsaa. Sheekh Ayyuub falyatafaddal mashkuuran wa ma'juura. Allahu Akbar! Allahu Akbar! بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, duraan dursee sheeka keenya kabajamoo Sheekh Amiin Ibroo, akkasuma sheeka keenya kabajamaa ammaas Sheekh Abdul Aziz, akkasuma sheeka keenya kabajamoo Sheekh Najjaash, Sheekh Abdurrahmaan, akkasuma sheeka keenya Sheekh Anwar, warri isaanii wajji jirtan hundinuu, keessummoonni keenya, abbootiin, haawwan, dargaggan, shamarran, baga Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa arraa, guyyaa gammachuu madrasaa fi markaza Abuu Bakr Siddiiq, guyyaa ilmaan barattoota isaa eebbisuuf baga Rabbiin waliin nu ga'e. Alhamdulillah. Sagaleen gama duubaa sani, baarakallaahu fiikum, xiqqasho nu obsa, sagalee xiqqeessaa, baarakallaahu fiikum. Wanni nin jechuu barbaadu, addunyaa tana keessatti ilmoo barsiifachuurra wanni caalu hin jiru. Barataan kun goblaa lama qabaa beeka. Goblaan tokko mana barnootaati. Goblaan itti aanu immoo maatii isaati jechuudha, haadhaa fi abbaa. Yoonii fi goblaan lameen kun fayyaa qabaatee, barataan, barattuun galma silaa gahuu dandeessu san geessi jechuudha. Kanarratti jabeessee wanni niin dhaamuu barbaadu maali? Haadha abbaanis jabaachuudha qabna. Maatiin mana barnootaatiis akkasuma jabaachuudha qaba. Yoonii fi goblaan lameen kun fayyaa tahee, barataan cimee barachuu dandaya, galma silaa barbaadan san gahuu dandayaa jechuudha. Saniifuu yeroo ammaa keessatti, yeroo teeknooloojiin guddattee, fasaadninis karaa social media addaatiin tamsaasamaa jiru keessatti, yeroo ilmi namaa, barataan, daa'imni dhalate tokko nama fakkii isaa ta'u dhabuu jiru keessatti, yeroo haadha abbaan ilmaaniif fakkii ta'uu dadhaban keessatti, yeroo kana keessa cimnee mudhii teenya hidhannee daa'ima keenya barsiisuudhaaf jabaachuudha qabna. Baarakallaahu fiikum. An dhaamsi kiyya kanuma. Rabbi ilmaan keenya nu haa tiisu. Haadha abbaas Rabbiin nu haa cimsu. Warra jabaatee amaanaa tana baadhatu Rabbi nu haa godhu. Hirriiba daguurraa warra dammaqu Rabbi nu haa godhu. Rabbi nu haa gammachiisu. Sheekni akka waan nashiidaa teessan je'i je'uun na fakkaata. Ilmoon amaanaa. Mee Mahammad Ayyuub, Mahammad Ayyuub eessa jira? Oggu takka dafaa nu dhiyeessaa. Sheekha arra nama biraatii isinii ja'a. Mahammad Ayyuub. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilmoon amaanaa hin daagatin, guddisaa isii hin laaffisin, akka bayladaa isii hin godhin, xiqqeenya hamaa hin dhaalchisin, xiqqeenya hamaa hin dhaalchisin. Nyaata dhugaatii qofa hin yaadinii, isaaniif tolchuu uffata isaanii. Tolchii bareechii qalbii isaanii tanaatu caalaa hin gawwoominii tanaatu caalaa hin gawwoominii. Haadhaa fi abbaa ilmoof gaaddisaa wal gargaaruudha isaa guddisaa dubbiin jabduudha irratti obsaa Rabbiin guddaa isin milkeessaa Rabbiin guddaa isin milkeessaa. Guyyaan qiyaamaa as deemu jira guyyaan milkiidha siif tiifi khasaaraa siifi dhihaatti gaafin rabbirraa waayeen guddisaa jolleen teetirraa waayeen guddisaa jolleen teetirraa tanaaf dammaqii mudhii hidhadhu ilmoon amaanaa ilmoon amaanaa tahuu hubadhu tahuu hubadhu Usuma jirtuu yeroo saamadhu hirriiba daguu irraa fagaadhu hirriiba daguu irraa fagaadhu ilmaan amaanaa hin dagatin guddisaa isii hin laaffisin Akka bayladaa isii hin godhin, xiqqeenya hamaa hin dhaalchisin, xiqqeenya hamaa hin dhaalchisin. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Allahu Akbar Allahu Akbar Masha Allah Tabarakallah La quwwata illa billah Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. Maashaallah raajaa mucaa xiqqaa kana. Dhaamsa addaa dhaameemi. Maal deeme? Ilmoon amaanaadha. Inta kun warra gurguddaati jechuudha. Maashaallah. Sagantaan teenya ammaan tana oowwitee jirti amma. Oowwitee jirti.